Akkam jirtu hordoftoota Efergan Tek, nagaan kiyya kan kabajaaf kan jaalala bakka jirtu maratti isin aga'u ilmaan Oromoo mara isiniin jedha. Kanattan sun chaanalii YouTube Efergan Tek kanaan dursa barnoota hakingii garaagaraa fi wantoota nama bohaarsan danuu isin biraan gahuun kan beekamaa ture. Amma immoo barnoota koodii afaan Oromootiin jedhu qabatee yeroo isiniif dhufu gammachuu guddaatti dhagahama. Barnoota koodii kana kutaalee garaa garaatti qoodnee haga dandeenye afaan oromeffaatiin isin biraan gahuuf qophiidha. Waan akka kana goonuuf kan na kakaase baay'eensaa ilmaan oromoo baay'een isaanii fedha koodii kana barachuu ni qabu. Warreen carraa barnootaan argatanii yuunivarsiitii galan kompiitar saayinsii, sooftiweer injiniringii, informeeshin siistemii fi informeeshin teeknooloojii dipaartimentiiwwan akkasiirra warri galan carraa yuunivarsiitiitti barachuu ni qabu. Ilmaawwan oromoo immoo warreen carraa yuunivarsiitii galuu hin qabne garuu fedha koodii barachuu qaban lafa fedhan ta'anii barachuu akka qabanitti yaadameetu. Wanti kun kan eegalame isinis fedha guddaadhaan barnoota kana akka barattan isin jajjabeessa. Isinis immoo viidiyoowwan fi hojiiwwan kiyya sheer gochuudhaa fi chaanalii kiyya sabiskiraayib gochuudhaan akka na gargaartan abdiin qaba. Kun Efergan Tek marsaa tokkoffaadha. Har'a gaaffiiwwan garaagaraa qabadheetan kan inni dhufe gaaffiin kiyya. Gaaffiiwwan kanammoo deebiidhaan isiniif ibsa jechuudha. Isa jalqabaa irratti koodiin maali jedha? Koodiin afaan kompiitaraati. Wantoota sammuu keenya keessa jiran gara afaan kompiitaraatti jijjiirree kompiitara wajjin akkaataa kamiin walii galuu danda'a dhalli namaa kan jedhu hojjechuudhaaf koodiin kan jedhamu beekuu qabna. This is the part of introducing the concept of coding to you guys. Koodiin namaan barreeffama, afaan kompiitaraatiin barreeffama, afaan namaatiin miti, afaan ingiliffaan miti, afaan oromiffaan miti, afaan amaariffaan miti koodiin kan barreeffamu. Afaanota kompiitaraa kanneen jedhaman jiru isaaniin barreeffama jechuudha. Okay, koodiin kana ta'ee osoo jiru, konseptiin koodii kana ta'ee osoo jiru inni ittaanu koodii kana egaa koodii maal hojjenna kan jedhuuf immoo koodiin sistemoota garaagaraa fi weebsaayitii hojjechuuf nu gargaara. Sistemni maali? Weebsaayitii yookaan marsariitiin maali jedha gaaffiin kiyya. Inni lammaffaan weebsaayitii jechuun baddaawwan odeeffannoo garaagaraa jechuudha. Fakkeenyaaf Facebook is a website and also it can be called a system. Sistema ta'uu danda'a. Garuu weebsaayitii kan jedhamu maddaawwan odeeffannoo garaagaraa irraa argannu jechuudha. Fakkeenya isiniif haa fudhadhu. Weebsaayitii yuunivarsiitiiwwan garaagaraa yoo fudhanne guyyaa waamichaa, guyyaa eebbaa fi wantoota garaagaraa irratti maxxansa. Weebsaayitii ejensii qormaata biyyoolessaas yoo fudhanne wantoota garaagaraa guyyaa qormaata biyyoolessaa, guyyaa reezaltiin itti deebi'u fi wantoota garaagaraa hojjeta. Garuu siistem kan jedhu maali? Siistem jechuun immoo waan tokko gaafa nuti irratti appilaayi goonu yuuzeriin yookaan immoo namoonni waan sana fayyadaman gaafa waan tokko appilaayi irratti godhan inni immoo maal godhaa? Wanta sana gara hojiitti yookaan immoo gara waan tokko jijjiiree nuuf deebisuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf sistema mana baankii yoo fudhanne kun sistema mana baankii akkaataa kamiin qarshii amma nuti keessaa qabnu beeka. Yeroo nuti qarshii keessaa baafne immoo akkaataa kamiin baalansii keenya nurraa hir'isa kan jedhu kun sistemadha. ATM'iin kan hojjetu sistemaanidha. Nuti qormaata biyyoolessaa kan qabxii keenya mana teenyee kan ilaallannu sistema developed ta'e sanaanii akkasumas. Barattoonni yuunivarsiitiiwwan garaagaraa qabu. Reezaltii isaanii mana isaanii taa'anii gireedii agama akka fidan kan itti ilaallatan sistemadha. Garuu inni kan immoo weebsaayitii jedhama. Dargaggeessa amaariffaan kan jedhu weebsaayitiidha. Inni taanu marsariitii fi sistema ijaaruuf afaanota kompiitaraa yookaan pirogiraamingi laangweeji kam beekuu qabna kan jedhudha. Pirogiraamingi laangweeji nuti beekuu qabnu calqaba HTML. It is a client-sided markup language. HTML is a markup. Hypertext markup language. Inni taan dizaayiningii ittiin hojjechuuf CSS cascading style sheet kan jedhamudha. Inni ittaan immoo server side programming language. Gara serverii irra kan jiru immoo kan ittiin dalagnu laangweejota garaagaraa jira. PHP hin jira, Java hin jira, Python hin jira, Perl hin jira, Ruby hin jira. Isaan kanadha. Kutaa kana keessatti ergan wantoota akkanaa kana isiniin jedhee barnoota koo kana agamitti akkasiin jaalattan abdiin qaba. Sistema mataa keessanii mana teessanii yookaan weebsaayitii mataa keessanii ijaarrachuu akka dandeenyesan asumaan isiniif ibsa.